Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi hordoftoota Amina Tube jalatti argamtan. Anarraan tana Shariifiin prankii godhuu deemaa yaa'anii, prankii ajaa'ibaa agartanii. Saniifuu nafaana turaan afeerra kiyyaa. Inni ammaan tana hin jiru, alee gabbihee jira, dalagaa jira jechuudha. Yeroo inni ol seenetti walumaan nu daawwadhaa. Ilaal, prankii ajaa'ibaa katakkaa arkee dhagahee hin beekiniin irra dalaguuf deema. Nafaana turaan afeerraa kiyyaa. Hayagaa, kunoo inni akkanumatti ammaan tana kunoo laa ol deemu jira, inni hin dhagaha. Nafaana turaan afeerraa kiyya, kunoo laa micoos. Eenyu? Assalaamu alaikum. Ana Shariifi. Hayya, sani Shariif. Akkami, nagaami? Nagee. Alhamdulillah. Akkami, nagaan ooltanii? Fayyaa, nagee waan? Maal, nagaami? Fayyaadha. Akkami, maali? Aban dadhabeetiin dhufe yaa akhi. Dadhabee dadhabee dalagaan jeftee. Akkasi kaabuwarra kun amma rawwaanii si jaa. Akkami, maali, nagaami? Nagee asa. Ijoolleen oo madrasaa dhuftee? Ee, madrasaa irraa dhufanii, warri kaan achi keessa jiranii beektee. Xiqqoo dalagaa kun olaa madarasaa keessatti ani fi fuurifadhee sittiin bilbila jee achitti sirrifachuus jeetiin usee kun olaan hogguutiin sin jaa madarasaa kumee keessaa baasii laa micoo laadha walii akka godhan laa dhiiga laa. Hii? Laal laal, kana hunda laa akkatti irraa yaasan dhiiga. Hay dubaati ma maalatti hin bilbilin? Akkamittiin si bilbila sirrifachuus jeetiin usee meen walaalimee waan Wayi fakkaatu. Micootii akkana godhan? Ee. Ni tumani moo akkam godhan? Ni dhawan sin jette isiifi micoon takka wal lolaniitini, gisee wal lolan yaani badala silaa isaan lameen dhooytu tana dhooyte kun akka dhiiga irraa yaaste tagaggabdu na bilbilanii giseen dhufe akkas akkasumatti fidee itti dhiise ta'an yoon achi si bilbile si rifachiisu jeeti. Micootii akkana godhanii. Hin agartu, wayii jiruu jirti uuna. Dhiiga raayis, funyaan raayis dhiigni bee. Ee. Ni fotteessanii asiis. Ee. Ya Allah, ya Allah, mee akkuma isaanii biitii. Akkam taanaan maali ati nan dhageessu? Algaa meeqaan sin jee madrasaa tanarraa baasu, madrasaan tun naaf hin taatu. Ati hogguutu nan dhageessu. Haya, mee eessanii naa. Ani maalittiin si beeka? Maalittiin si beekan? Micoon akka jirtu laa, dhiigni akkatti irraa yaa'u. Hoggu meeqaan sin jaa Shariif micoon tun hin taatu irraa kaasi. Amma maaliif boocha ganaa dhiiga boochaati ajaa'iba qabdaa. Ammoo micoon akkana taatee caljettee bira teessaati. Duba maaliin godhaan? Mana hakimaa illee geessitu. Mana hakimaa maa fiddee isaan maallaqa hin qabu. Numa laalta jeeti. Hogguutiin sin jaa Shariif micoota hin taane as keessa madarasaa sanirraa baasii, Somaalee naan jaan jetti, Habashiyaa naan jaan jetti, hogguu siif hin hima. Na didda, nan dhageessu ati. Gurra hudduu dubatti garagalchitee jirta. Kunoo laal akka isiin taate laali, amma foon si akkana qaqqaradhu nyaadhu. Sanuu way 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 naa ta'a. Eessaan geesse mi'a micoo kiyya akkana irra godhan? Aaboon ilaali, isaan mataa naan dhukkubsiniiti gaa, kunoo laali gaa, micoon akkuma isiin jirtu kunoo laali. Way micoo kiyya, way way way. Duba mee eenyutti manna, mee eenyutti manna? Biitii biyya namaatti biyya teenya hin taaneeti. Eenyutti manna mi'a gisee micoo akkana irra godhan? Biiti biyya namaatiif gu'aa guyyaa isin dura dhuftee neeyxee gisee isin deemte, gisee isaan sin jaan Soomaaliyaadha, Habashiyaadha, gisee isaan sin jaan an siin hin jenne Shariif baasii madrasaa yoo inniitii jira achi nuu naqii jennaan, lakkii kana ka mangistii kanaa bareeda, kun ogaa ka mangistii akkana sii godhanii maal jettee akka gaafattus siin laal, micoon tun waan isiin fakkaattu laal. Micootii akkana irra amma galgala kana eessaan geesse mi'a amma? Ammaan ittiin si beeka, bikka ati keessi na gaafattaa isaa waan gootus na gaafattaa, ajaa'ibuma qaba kiyya. Ati wauma takkaaf hin toltu, narraa dhiisi dubbuma kee kanaahu wauma takkaaf hin toltu ati. Oi, ay, mana kataa anaa tume. Wanni micoo. inni geeffate hogguu nan dhageessu akkaan si Micoo jedhu. na tume. Micoo irraa baasi, micoo tana achirraa baasi, naaf hin taane, hogguu na tuman nakkaam kursii na jijjiiran, hudduu duba dhageessan achi dhageessan, ati hin dhageessu, hoggaan siime agartee mi deebitee natti. Haa, micoo tana micoo anaa tume. Maal ta'uu feetan maal tanaati? Oo, asiimoo ani ummata ijoolleen taaneeti micoo tana tume, biyya namaa jira, akkamiin godha? Ummata sanii deemee isaan qaqqalama, akkamiin godha? Mee eenyutti himala mana kaataa? Antuma maaltiin si beeka, micootun akka isin jirtu laalmee. Akka isin jirtu silaa guyyaa duraa na dhageesse wayii akkana. Amma atis lakkaataa micoo sababa micoo tanaa ani bifuu kaftee isin. Ati arraan tana calleetuma na laali. Ati hogguu hogguu agartee dubbii kee na dhageessu, ati calleetuma achi taa'ee eegi. Haa haa. Haa. Mee eessuma deemna mee. Gizee ijoollee madarasaa geessine ijoollee akka nurraa tuman. Mee akkam Ati agarteemi ati wahuma takkaaf hin taatu. Hogguutiin siin jaa micoota achirraa naa baase akkanatti eessi godhaati. Aboo nurraa xaayyaa ishurraa. Maal maal ta'uu feete maal ta'uu feete nu baatan maal Bucala fudhata ta'e? bucala fudhata. Bucaan si fudhadha. Bucala ti fudhati mee dhaabadhu Bucee maal ta'uu feete? Ani si jiraate. Anoo kan isin dhiisee isin biraa Danda'a feete maa maal nuu godhutti? Nin deema na gala. Osi mee eessatti Nin deemta? deema nin deema. Eessatti deemta eessatti deemta? Bakka irra dhufeetti deema. Ani Eessa biqilaa dhufe? Kaftee biyya sanattis kaftee isinis kafna gootan ijoollee siyaasaa akkanatti tumanii isin dhiisee hin deema kalaas hin dhiisu. Hin dhiisu. Hin beeku na dhiisu. Eessatti deemta? Hin deema kalaas. Kalaas hin deemin hin deemin koo hin deemin Maal? biraankii si goone biraankii si Biraankii goone. maali? Lola biraankii si goone. Maali biraankiin? Hai. Biraankii si goone. Isin biraankii jettanii miyyoo akkana cimsitee Ayiwaa kunola biraankii si goone yaa sharii. Amma qabda kaarii fadheen. Kunola Biraankii jettanii mucaa akka iddoo kana argachiisanii. Ayiwaa kunola biraankii si goone yaa sharii. Dhiifama nu godhi yaa sharii biraankii si goone. Hordoftoota. Yaa hordoftoota kunola akkanoo waliin ilaala yaa dhiifama naa godhi yaa shariif dhiifama naa godhi. Yaa shariif dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi yaa shariif dhiifama. Kunola biraankii si goone biraankii si goone. Micoon teessu kunoo waan takka hin taane amuraan tisitti dhiifama naa godhi. Ayiwaa yaadis ilaaluuf hayga dhiifama diigaa shariif. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Amina Tube jalatti argamtan har'a akkasii gaa Shariifin biraankii godhee biraankii ajaa'ibaa yaani micoo isaa tan inni jaalatamu hin jaalatu yaani hangam takka obsa qabaa san kunoo isa laaluu fi kunoo laal inni isa akkana aaree laal afaan akkana gad darbee ta'a kunoo walumaanuu dhiifama dhiifama jee Kanaas eega biraankii haate bara Allah waay dhiifama nu godhii moo maamalaa dhiifama jee. Ayyee daawwattoota fi hordoftoota kun akkasitiin bareesse isinillee dhiifama naa godhi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.